Umar khaliifaa ta'ee radiyallahu anhu, khaliifaa ta'ee amata jahatti, wulida lilmuslimiina mawluuduun, islaamtotaaf ilmi dhalate, nahiilul jismi, ka qaamni isaa qal'aa, da'iilul jurmi, zaattummaan isaatunuu xiqqoodha, nama qal'aa yoo laaltu kanaa dhalate. Zaalika, wanni isa qal'ise, li'anna akhaahu, obboleessa isaa ka lakkuutu, zaahamahu, itti rakkise, alaa rahiimi ummihi, gadaameysa haadhaatti rakkisee huqqise. Amma sii galee miskiin. Falam yadac lahu majaalan, banaan dhiifneef, linnumuwwi, akka silaa inni guddatu banaatti hin dhiifne. Gadaameysaa san keessa nam lamaan akkasi jiraatan lakkuu ta'anii eessan guddatuu danda'a? Qabe obboleessa achumaan wal qabanii akkuma Rabbi jiraachise jiraatan. Qaba. Kennaa Rabbi isaa kenne qaba Sha'biyyiin dargaggeessa mutawaqqida dhakaa'i, faxinummaan isaa akka ibiddatti bilbiltu jechuun waan dhaamee miti, akka ibiddi boba'utti ta boba'an. Yaqizal fu'aadi, onneen isaa dammayxuudha. Murhafa dhihni, qomti isaa qara. Amma sii galee? Daqiiqal fahmi, hubantiin inni waa hubatu hubantii gadi qilooytuu taate. Amma sii galee? San hubata. Aayatun, aayaatuma Rabbiiti, fi quwwatil haafiza, haf waa haffazuu kee. Alhamdulillah salaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu aleyhi wasallam. Darsii Suwar min Hayaati Taabiciin, seenaa taabiciyyootaati ka laalaa jirru. Seenaa ergaa hedduu of keessaa qabdu. Seenaa ergaa hedduu of keessaa qabdu. Nama hundaafuu gorsa taatu. Seenaa sanii laalaa turre, san laalaa jirrallee. Aamir binu Shuraahiil taabiciina irraa al-ma'ruuf bish-sha'bii, sha'biidhan beekame. Kaana ash-sha'biyyu waasi'a al-ilm, nama ilmii bal'oo qabu. Aziima al-hilmi, obsa guddaa qabu. Obsi, hilmiin, waan jabaadhaa beeki. Waan Rabbiin gabroottan ufiitii kennu. Inna fiika lakhaslateeyni yuhibbuhuma Allaah, al-hilmu wal-anaatu je'aniini nabiin warra namticha qeeysii tokko. Amma sii galee? Innahu min al-islaami bimakaan, islaamummarraa qooda guddaa qaba, bakka guddoo jira. Hasanul Basrii akkana je'e. Lisitti sanawaatin khalat min khilaafati al-Faaruuq, Umar khaliifaa ta'ee radiyallahu anhu, khaliifaa ta'ee amata jahatti, wulida lilmuslimiina mawluuduun, islaamtotaaf ilmi dhalate. Nahiilul jismi, ka qaamni isaa qal'aa. Da'iilul jurmi, zaattummaan isaatunuu xiqqoodha, nama qal'aa yoo laaltu kanaa dhalate. Zaalika, wanni isa qal'ise, li'anna akhaahu, obboleessa isaa ka lakkuutu, zaahamahu, itti rakkise, alaa rahiimi ummihi, gadaameysa haadhaatti rakkisee huqqise. Amma sii galee miskiin. Falam yadac lahu majaalan, banaan dhiifneef, linnumuwwi, akka silaa inni guddatu banaatti hin dhiifne. Gadaameysaa san keessa nam lamaan akkasi jiraatan lakkuu ta'anii eessan guddatuu danda'a? Qabe obboleessa achumaan wal qabanii akkuma Rabbi jiraachise jiraatan. Amma sii galee? Laakinnahu, gadaameessatti itti rakkise malee, lam yastaxi' ba'da dhaalika an yuzaahimahu, dachirratti itti rakkisuu hin dandeenye. Gadaamessa, amma sii galee? Gadaameessatti itti rakkise malee dachirratti itti rakkisuu hin dandeenye. Laa huwa, isaa fi, walaa ghayruhu, namni birolleen, fi majaalaatil ilmi, karaa ilmiitiin, wal hilmi, obsaa fi, wal hifzi, waa haffazuu fi, wal fahmi, hubatuu fi, wal abqariyya, waa uumuu jedhaniin. Abqariyyaan kun waan hin jirre uumuu jechu. Ogummaa Rabbi kenneef waa uumuu jechu. Amma sii galee? Kanarratti itti rakkisuu hin dandeenye. Gadaamessaa keessa rakkise malee. Dhaalikum huwa, eenyu ilmi dhalate kun, ilmi barakaa qabu kun, Aamir binu Shuraahiila Al-Himyariyyu Al-Ma'ruufu Bish-Sha'bii jedhaniin. Naabighatul Muslimiina fi asrihi, caalaa muslimtoota gadaa isaa san keessatti. Gadaa isaa keessatti irra caalaa muslimtootaa. Wulida Ash-Sha'biyyu fil Kuufa, biyya Kuufa dhalate. Kuufaa Iraaq tan. Wa fiihaa nasha'a, achuma guddatelle. Laakinna almadiinata almunawwara, madiinan nabii keenyaa, kaanat mahwaa fu'aadihi, hawwii onnee isaati, wa maxmaha nafsihi, kajeellaa lubbuu isaati, abdii lubbuu isaati, kajeellaa lubbuuti. Fakaana ya'ummuhaa, madiinaa hamila, ni dhufa, yeroo irraa yerootti, min hiinin li'aakhara, yeroo irraa yerootti, liyalqaa sahaabata rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam, sahaabota nabii keenyaa qunnamuudhaaf, waliya'khudha anhum, ilmii irraa fuudhuuf, kamaa kaana assahaabatu alkiraam, akkuma sahaabonni, ya'ummuuna alkuufa, gama kuufaa dhufan. Akkasii beeki, biyyi tun amma biyyi haarawni ta gamanaa tan ta kuufaa tan. Liyattakhizuuhaa munxalaqan liljihaadi fii sabiilillaah, wanni kuufa dhufuuf warri madiinaa jiru asirraa duulli waan deemuuf duula jihaadaa kana sharrakuuf, yoo ammoo ow daaran li'iqaamatihim, biyyi biyya haarawa waan taate da'waa fi waa hundaafuu mijjooytuu waan taateef biyya godhatanii ganda godhatanii qubatuudhaf warri madiinaa jiru gamana dhufa. Inni immoo hambaa sahaabaa nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam ta lubbuun hafte dhaqqabatee ilmii irraa qara'uufi gara madiinaa dhufa sha'abiyyiin. Fa utiiha lahu, carraa argate, an yalqaa nahwa min 500 min assahaaba. Oh, waan ajaa'ibaati. Nama 500 sahaabarraa qunnamuu carraa argate. Kuufaa fi Iraaqi fi Madiinaa jidduu. Wa an yarwiya an adadin kabiirin, nama heddurraa odeysuu carraa argate. Min jullat min jillatihim, sahaabaa gurguddaa, amsaala Aliyyi ibn Abii Xaalib, Sa'd ibn Abii Waqqaas, Zeyd ibn Saabit, Ubaadaa ibn Saamit, Abii Muusaa Al-Ash'arii, Abii Sa'iid Al-Khudrii, Nu'maan bin Bashiir, Abdallaah ibn Umar, Abdallaah ibn Abbaas, Adiyy ibn Haatim, Abii Hureyraa, Aa'ishaa, wa ghayrihim. Hamma kanarraa odeessuu argate. Namni inni qunname immoo nama 500 sahaaba yoo xiqqaate. Warri irraa gad taa'ee qara'e immoo warra amma lakkooyne kanaa fi wa ghayrihim ka isaan fakkaatullee ka biroo. Carraa tana argate. Tuuti tun dhalannaan ilmiin guddatti. Ilmiif jira, ilmi irra jiraattee ilmiin guddatti. Qeensi isaanii daa'imummaan fuudhanii akka keejiitti bakka Qur'aanaa geessan. Achumarraa darajaa ilmiitti dabra. Amma sii galee? Akkana guddate. Waqad kaana ash-sha'biyyu fatan. Kennaa qaba. Kennaa Rabbi isaa kenne qaba sha'biyyiin dargaggeessa mutawaqqida adh-dhakaa'i, faxinummaan isaa akka ibiddatti bilbiltu jechuudha. Waan dhaamee miti. Akka ibiddi boba'utti ta boba'atu. Yaqiza al-fu'aadi, onneen isaa dammayxuudha. Murhafa adh-dhihni, qomti isaa qara. Amma sii galee? Daqiiqa al-fahmi, hubantiin inni waa hubatu hubantii gadi qilooytuu taate. Amma sii galee? San hubata. Aayatun, aayaatuma Rabbiiti, fii quwwati al-haafiza, haf waa haffazuu keetti, wazzaakira, sammuu qabatuu keessatti aayatuma Rabbiiti yoo je'an malee nama jechuun hin dandeessu. Kennaadhaa beekhi. Kennaa Rabbiitii beekhi wanni kun waan jaba nama ilmii qara'u biratti waa haffazuun, waa qabatuu danda'uun, wanni dubbifte si jalaa baduu dhabuun, amma sii galee wanni agar waan agarte irraanfatuu dhabuun kennaa laafaa hin se'in waan kana. Kennaa laafaa hin se'in tana Rabbi kenneef. Faqad ruwiya anhu, matuma sarraa waan odeeffamee jiru, annahu qaala maa katabtu sawdaa'a fi beeydaa, takkaa qalama gurraacha waraqaa adiirra katabee hin beeku jedhe. Hin barreessu. Ilmii takka hin barreessu. Ni haffaza malee. Amma sii galee? Maa katabtu sawdaa'a, gurraacha hin barreessine adi irratti, qaxxu, inuma. Qalama waraqa irratti yoo waan bar walaa haddasanii rajulun bihadiisin, namni tokko hadiisa tokko naa himee, illaa hafiztu, hadiisa san haffazu malee hin taane naa himeetuma. Walaa sami'tu min imri'in kalaaman, jecha tokko nama tokkorraa dhagayee, thumma ahbabtu an yu'iidahu alayya, itti naa deebi'i takkaa hin jenne jedhe. Kenna moo kennaa miti? Darasaan hin jirtuu as keessa? Ni jirtii darasaan as keessa? Kenna moo kennaa miti kun? Wanni kun waan laafaan siin kana. Kitaabni kun hoggaa nuti amma qaraanee gama duubati hin finne kajalaa duruu nu jalaa gale. Mokkoraa beeki. Mokkoraadha. Rabbiin gabroottan isaatiif waan kana kenne. Maaltu nama keessatti ajjeesa waan kana ni beektaa? Khilaafni ati shari'aa khilaaftu, ma'asiyaan ati dilooytu, dilii ati dilooytutu ifaa kana dhaamsa. Amma sii galee? Imaamu Shaafi'iin gaafa qaraatii dhufe, Yaa gulaamu innii araa anna Allaaha ja'ala fii qalbika nuuran. Imaamul Wakii jedhani waa Imaamu Maalik, yaa abba, Rabbiin ifaa qalbii tee tana keessa godheen argaa, hadaraa ma'siyaa dalaydee ifaa kana uf duraa hin dhaamsin jeen. Maaltu waan san nama duraa ajjeesaa deema? Ma'siyaa nuti ma'siyoon. Muta'allim Rabbii ma'siyaa qabaa sheekha? Namni jiru ni jiraa beeki. Miskiina wallahi. Ani muta'allimaa mii? Ani maali dura? Ma sii galee? Wanni ruuhii tana nama keessatti ajjeesu mukhaalafaa, faallaa shari'aa nuti finnu, yoo'au dogoggora nuti hojjannu. Amma sii galee? Kanaani Rabbiin ni'maadha, wanni kuni ni'maa namaa kenne, ifaa namaa kenne kana dukkaneessa jechuudha. Ammoo wanni bareedan nama waa ilma namaa biratti akka waan kana gaarii hin jiru. Namni waan dubbise qabatuu, waan dhagaye qabatuu danda'u, waan barate qabatuu danda'u, takkaa namni tokko waan tokko naa himee na jala hin dabarree jee, takkaa irra naa deebi'i jee hin beekuu jee. Kennaa Rabbiiti moo akkam? Kennaa Rabbiiti. Hunda nama waa baratuu Rabbi akkas isin haa godhu inshaa Allah. Ramadaana baranaa kanarraa kaasee. Masii galee. Waqad kaana al-fataa, dargaggeessi kun, muula'an bil-ilmi, ilmitti tuqame. Muula jechuun kun bar akkaataa itti sii himuun na dhibee bar. Itti tuqame, itti maraate akka jedhan tokko hin jiru. Ilmitti maraate jedha. Ilmi yoo itti maraatan malee, dhageessee mi sheeyticha dheengadda? Ilmi yoo guutuu kee itti kennite cinaa sii kenniti. Yoo cinaa itti kennite immoo humaarraa hin gartuu jee bar. Ma sii galee? Ulama sami'tu ashiyaakhanaa jee. Sheekonni keenya akkas nuun je'anii jee. Eenyu namtichi sun? Barbaadii fidi sin dhiisu, barbaadii fidi namticha san. Ani immoo nin deema, dhaabbachuu hin danda'u. Ma sii galee? Barbaadaa fidaa dafaa. Waqad kaana alfataa, eh? Barbaadii yaqiina godhii fidii siin jee boo hin baatu. Muula'an bil ilmi, ilmitti tuqame, itti maraate jechuudha. Ilmiin akkana feetii beek. Ilmiin akkana feeti. Amma magaalaa tana faa keessa deddeemaa namni miskiina. Masii galee. Amma ni sodaadhe darasaa tanaan natti aaraa. Soomana Rabbiitiin nama ofitti aarsurra useetuma kitaaba oofuu wayya. Bishaan irra bishaan illee dhuguudha irra dhuguun taatu soomana yaasin namatti hin kennu. Ati amma biruma dabraan. Amma sii galee. Ilmii barachuuf namni wareegama kafaluu qaba. Laa yustaxaa'ul ilmu biraahatil jismi jedhan. Qaaman qananiisa jechaa, qaama leellisa jechaa ilmiin hin taatu jenna. Ilmi yoggaa jennu bal'ifnee laallaa beek. Warri dokkee fi shiroon nyaadhu je'ee yuunivarsiitii irraa baqate wallaalan hafee beek. Wallaalatti hafee beek. Salfii dhaabbadheetiin shiroo tana sii fuudhaa warri je'e ni agabee beek. Ni agabe. Warra wareegama kafalee shiroo san qaamni isaa addaatee odoo haadha abbaan isaa nagaya qabanuu. Amma sii galee ani Yuunivarsiitii Odaa Bultum dhaqee bassoo fi waan hunda waan namni jiisu arge, kolkolee bassoo itti jiisan hundi, ijoollumti manatti afaan itti wallaalle kunoo xaasaa akkanaa beeki nin gammadee beeki ani. Akkana ilmi namaatii beeki. Gabrooman malee gabra hin bulchan jedhan. Amma sii galee jiruu hin beektu. Jiruu maal beekta yoon kaan akkanumatti lookoo. Ee miskiina wallah. Barzaafiidha. Lookoo taatee deemuun argafaayee jedhaniin. Fayya bareed fayya bareed aalaa araddaa jedhan dur. Mishingaan araddaa birkii babbareedduu qaba. Nin nyaadha yoo jette keessi qullaa. Warri sun hundi ni agabee beek. Warri barnoota irratti hin sabbarin hundi wallaalan hafe. Man lam yasbir alaa dhulli ta'allumi saa'atan baqiya fi dhulli al-jahli abada. Namni ulfinaa fi haala tokko tokkoo barnoonni qabu kanarra sabbaruu dadhabe umrii isaa wallaala irratti sabbara jee. Wallaala irra sabbaruun hin taatu beek. Masii galee shuuf islaamummaan akka waan ilmumaan jaaramteeti. Deemnee deemnee wallaalaa taanee. Warri iqraadha laa yaqra'uuna walaa yaktubuuna jee. Warri suuraan iqraa irra buute laa yaqra'uuna walaa yaktubuuna jee. Silaa suuraan dura nabii keenya irra buute maali? Suuratu iqraa ture. Laakiin tuutti iqraadha laa taqra walaa taktub. Ummiyyaa jedhanii wallaalli dhibbatti meeqa biyya guutuu afaan arabaa tana. Miskiina. Masii galee. Nuti ofiifuu duraanuu miskiinuma. Nuti miskiinumaa dhiisni teenyettuma dhiisiu biyyuma iqraan irra bu'e san nisbatul ummiyyaa jedhanii wallaalli meeqa dhibbatti dubbisaa isin hundi tamaariidha isin. Warri iqraa hin qara'uun katabu. Warri qur'aana isaanii keessa suuratul hadiid jiru, suuraan sibiila dubbatu. Marfee tolchuu hin beekan biyya namarraa fidan. Quraanni isaanii immoo suuratu wa anzalna alhadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u linnaasi jedha. Qur'aanni isaan itti amanan. Isaan ammoo lilmee tolchuu hin beekan. Kanaa beeki tuutti iqraa ni laaftee beeki. Warri iqraa ni laafe. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Nutillee wajjii beeki warra iqraa hogga jennu. Nutis wajjiin. Barnoonni Islaama keessatti akkaana. Jabaadha itti cichaa waa baraa. Itti cichaa waa baraa. Akkana je'een. Mashghuufan bil'ilmitti tuqame, bilma'rifaa, yabzulu fii sabiilihimaa ni kenna karaa ilmii barbaaduu, beekkumsa barbaaduu keessatti, annafsa wannafiis, lubbuu fi qabeenya, nafseen lubbuu, nafiisni horii. Waan inni lubbullee ni baasa karaa barnootaa keessatti. Wayastashilu laaftutti lakkaawa. Min ajlihimaa ilm ilm barnootaa fi odeeffannoo argatuudhaaf almasaa'iba musiibaa waan jajjabduu hunda laaftutti lakkaawa isa biratti. Musiibaan karaa ilmi irratti isa dhuftu laaftu isa biratti. Masii galee Iz kaana yaquulu, Low anna rajulan saafara min aqsa shaami ilaa aqsa alyaman, namni tokko osoo imalee xarafa shaamirraa ilaa yaman imale, fahafiza kalimatan waahida, imala tana keessatti jechuma tokko qofa barate, jechuma tokko qofa haffaze, tanfa'uhu ta isa fayyaddu fiimaa yastaqbilu min umrihi umrii isaa gama duraa inni itti achi deemu kanatti isa fayyaddu, lara'eytu ani niin arga, nin yaada, anna safarahu imalti isaa tun lam yadi' imala bilaashii miti, hin ergaramne imalti tun je'eetin amanaa je'e. Shaam amma Suuriyaa kanarraa ka'ee xarafa Yaman dhufe. Maal bare? Jechuma tokko bare ka fuula dura isa fayyadu. Namtichi kun imalti taa tun imala khasaarati hin ji'u jedhe, imala milkiiti jedheetin lakkaawafii jedhe. Jecha tokko beeki. Sahaaban Madiinaa ka'anii Yamanii fi Shaam dhufanii hadiisa tokko. Ulamaa'iin gurguddaan kiiloomitira meeqa imalanii harree yaabbatanii harreen bakka dadhabde miilan deemanii kophee miilarraa hin qabu miilli ciccite hadiisa tokko baranii galan. Asii galee rihla li talabil ilmi eenyu karaa godhe ni beekta? Ilmiidhaaf duulli bahee ilmii barbaada deemu islaamaa qabaa bar. Islaamaa beeki. Islaama qaraayisee beeki duniyaa guutuu. Islaama barsiisa. Akkana je'ee akkana galata hime. Waqad balaga min cilmihi beekkumsa inni qaburraa annahu kaana yaquulu aqallu shay'in ta'allamtu ash-shi'ru irra xiqqaa waan an baradhee shi'riidha je'e. Arabni dur shi'rii ash'aara qabaa beeki. Shi'rii arabaa ulamaa'iin gurguddaan diiwaana je'anii diiwaanu shi'rii jiraa beeki tuula. Hattaa imaamu shaafi'i rahimahullah waan akkas fakkaatu qaba. Akka ilmiitti qaraama wanni kun. Irra laaftuun waan irra xiqqoo waan an baradhee shi'riidha je'e. Waa hunda fixee waan yeroo san jiru. Walow shi'tu odoonin fedhe la anshattukum minhu shi'riin qara'e san irraa isiniif walalleessuun dandaya shahran baatii takka walitti dhaabee duuna an uciida shay'an mimma anshattu odoonin tanin dabarse irra hin deebine baatii takka isinin teessisa je'e. Irra xiqqoo waan an baradheeti je'e moo wanni sun. Ta inni gatiiyuu itti hin godhinii beek. Waan da'iifa an baradhe irraa isiidha jedhe. Amma yoo isii tana arra eegale odoo waan dabre irra hin deebine baatii takka isin teessisa jedhe bakka kana. Ee miskiina wallahi. Ee yaa shaabiyyii keenya. Rabbi jannata sii haa kennu. Ati dhugumaan jabala ilmiiti duuba. Amma sii galee? Wa kaanat tu'qadu lahu halqatun dowriitu isaa hidhama halqaan ilmii fi jaami'a kuufaa keessatti fayaltaffu nnaasu howlahu zumaran zumaran namni murna murnaan isa moggatti wal gayan wa ashaabu rasuulillaahi sallallaahu aleyhi wasallam ahyaa'un kanuma sahaabaan nabi muhammad jiru oduma sahaabaan jiru majlisa dhaabee beek masii galee sahaabaan nabi muhammad sallallaahu aleyhi wasallam odoo jiran Yaruuhuuna bobba'anii galanii wayaghduuna ganamfatan beyna azhuri nnaasi jidduu namaa ka sahaaban hin dhumin bobba'anii galan nama jidduu jiran dowrii ilmiidhaa murna murnaan namni itti marsee sha'biyyi irraa qara'a. Bal inna Abdallaah ibnu Umar Abdallaah ibnu Umar sami'ahu zaata marraa guyyaa tokko dhagaye yaqussu ala nnaas isaa namaa odeessu. Maal akhbaar al-maghaazii duula islaamaa kana, duula gadaa nabi Muhammadii fi gadaa sahaabaa taasifame kana, siiraa jechuma beeki. Maghaaziin as-siyaru al-maghaazii, imaam al-Bukhaari rahimahullah kitaabul maghaazii jee kaye, was-siyar jeen. Si galee? Amma seenaa sani isaa seenaa tana qara'u, seenaa sahaabtotaa kana barsiisu, bikhafaayaaha, waan dhokattuu isii keessa jiru, wa daqaa'iqihaa, waan xixiqqoo gadi qilooytu hunda baasee isaa qaraasisu argee, fa arhafa ilayhi, gurra qilee dhaggeeffate. Abdallah ibn Umarii beeki, aalima sahaabaa guddaa kana, darasaa isaatii bari namtichi kun. Gurra qilee dhaggeeffate. Wa qaala, Laqad shahidtu, wallaahi dhufeetin jira an miila kiyya kanaan, ba'da maa yaqussuhu, waan amma namtichi sheeyni kun odeeysu kana ani miilaanin bakka kana jira jee. Eegaa duula nabiitii bar kan inni himu jiru, duula nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani waan kana miilaanin bira jira, ija tiyyaanin arge. Wa sami'tuhu bi uzunaaya, gurra kiyyaanin dhagaye. Wa ma'a dhaalika, akkasuma wajji immoo, fahuwa arwaa lahu minni, isaatu narra himuu beeka jee. Amma gartee dubbii kanaati. Tuuti waliif quudhiti sii beek. Wanni tuuta Rabbi barakaa keessa kaayeef tuuti waliif quudhi. Ani amma waan namtichi kun himu kana miilaanin bira jira, ija tiyyaanin argee, gurra kiyyaanin dhagaye. Ammoo akka isaa kanatti himuu hin beeku, isaan narra himuu beekaa. Masii galee? Jecha amma irra jirru kana, jecha kana amma gartaniimi, jecha kana haasawa tokko keessatti waan iccitii isinii hima. Haasawa wahii ka bakka birootti haasawe keessatti jecha namticha kanaa kana ka Umar bin Umar, jecha Umar jee kana radiyallahu anhu, Abdallah ibn Umar jee kana sha'abiyyii baanee ani nama biroo tokkotti maxxanse. Eenyu? Owza'ii, Imaamul Owza'ii ni beeytaami? Owza'ii, sha'abiyyiin kun Owza'ii na fakkaate. Owza'iin kun sha'abiyyii na fakkaate. Haasawa kana ka eenyutin godhe ni beeyta? Ka Owza'ii godhe. Qaala al-Owza'ii jechuu masii galee? Dubbiin ta eenyuti silaa? Ta sha'abiyyiiti. Sha'abiyyuma ka Rabbi Owza'ii kana sha'abiyyii na godhe. Amma bar waan bakka horii guyyaa magaalaa bade guyyuma magaalaa barbaadan jedhanii bar. Amma sii galee? Miskiina wallah. Doktor Kamaal Haji Galatoo, Rabbi umrii haa dheereysu, muftii Oromiyaa, guyyuu ani si dhaggeeffadha baran darasaa teetii naan jedhan. Sheetichi guddaa sun guyyuu na rifachiisa oguu walgarrirraa. Sheeka doktora kan jechumaatti hin deebinaa jedhan. Maal na dammaysan? Eeysan jecha kana fuutee? Umar, Abdallah ibnu Umarii fi Owza'ii jidduu gadaa dheeraa jira, akkami akkas gootee naan jee. Oo, ammuman qaxab jee duuba. Anumtinuu namtichi sun sha'abiyyii ta'uu ammuman qaxab jean. Galatoomi doktora kiyya, jazaakallahu kheyran, akkuma itti sirreeysuutu na dhibe jee waan san. Amma har'a sirreeysaatin jiraa beek. Miskiina. Amma sii galee? Namni jecha kiyya san isaa Owza'itti irkifame dhagayame asirratti haa sirreeysu. Jechi hojiin sha'abiyyiidha malee Owza'ii mi. Afaan kiyyaatu gara Owza'ii deeme. Owza'iitu sha'abii na fakkaate.